tujir. Nah, Suni bari yeroo takka takka sanii miti amma isa sanii miti kun bar fakkeenya Petros yoo fudhatte Petros du'aa kaaseedha jedhama. Hafuura hamaa baaseedha jedhama. Phaawulos ammoo du'aa hin kaafne hafuura hamaallee kan inni akkasitti baasee hin jiru. Hafuura hamaa baasuu waan nama dhibuu mitillee amma waan ati beekuu qabdu. Hafuurri hamaan yeroo sanitti garuu jarri akkanatti hojjanna jedhanii akka ammaa kana kun raajota jedhee akkanatti hin deemu. Ammatti yeroo ammaatitti seenaa kiristaanaa keessatti raajiidha hafuura qulqulluudhaan hafuura hamaa baafna du'aa kaafna jedhee kan hojjechuu jiru ente qofa sochii kana qofa sochii kana dura tokko isaa kiristaanaa keessa jiru. Hanga ammaa hojjetaa jira. Still hanga ammaa dhugumayyuu wanti peenteen isheen qabattee jirtu dhugaadha. Ragaa mataa sammuu namaa saayikoo namaatti taphachuudha kun. Sababni akkana godhanii beektee siimuun. Sababni akkana godhanii siimuun. Maal maqaa yeroo takka na dhaggeeffatu. Nama fayyee. Laala sanii miti na dhaggeeffatu waa sitti hima. Waa sitti hima na dhaggeeffatu yeroo takka. Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti biyya dhihaa keessatti yeroo sanitti erga Protestiin Faransaadha dhoohee as jechuudha. Protestiin Faransaadha erga dhoohee as jaarraa 16ffaa keessa achi booda namu Protestaantiin illee eega uumame as ummanni akka jiruun amantii jalaa bahee macaafa gateetiin gara wannaatti seene gara amantii dhabummaatti seene jechuudha. Akkuma amma argaa jirtu kana. Waan kana furmaata gaafa dhaban akka kiristaanaatti gaafa wanni kun guutuun furmaata dhabu gaafa kaatolikiin gariin hawaasa jaalachiifna jedhee dhiiraaf dhiira wal fuudhu uumamu kanneen keessa seenu sochiin kun eegale. Sochiin kun hafuuraan hojjechuu qabna jedhanii hafuuraan uummata kana qabuu qabna. Itti garsiifnee hafuurri qulqulluun akkan hojjeta akkas hojjeta jennee uummata qabuu qabna jedhanii ittiin jalqaban. Wanni kun kiristaanota qabachuudhaaf jalqaban yeroo sanitti. Garuu Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti kun isaan hin qabattaani. Uummanni akkasittuu isaan hin dhageenye akkasumatti hubatee biraa deeme jechuudha. Erga sani ammoo waan san irraa fudhatee Afrikaa keessatti amma irra caalatti kan nyaatamu jiru Afrikaa keessatti amma bilchaataadha wanni. Eenyu kana dheedhiidha. Afrikaa keessatti amma namni bakka duroomuu barbaannaan ani raajiidha jedheetumaan ka'a. Boodaan ammoo nama 200 walitti qabataa ispeekaran bitataa በመንፈስ ቅዱስ እንደዚህ እንሰራለን ጀዳዛን ቦዳን እቺ ቦዳን ጀዴን ኢያ እቺ ቦዳን አሞ ሲገልቴ እቺ ቦዳን አሞ በቃ መተራቀርሺ ጉሩ ኩን አፍሪካ ከሰ መለያ በካ በዳዳን ጅሩ አፍሪካ ቆፋ ከሰ ጅራ አምሳቲ ከነቴ ጁ አውሮፓ ከሰ በዴ ጅራ አሜሪካ ከሰ በዴ አፍሪካ ከሰ ኡመን ህየ ሰባንተ ኡመን ለ ዋንበረነ ዋንተ ፍጀ ቻከነት ኛቱ ጅራን ማን ከነ ቢረ ደብሬ ጅራ ኡመን አምሳቲ ከነጀቹ kun sababni isaadha sababa kana malee hafuura qulqulluu hojjetaa jira jettee yookaan amantu taate ati waa dubbistu jechuudha. Wallahi kunniin hin kijibamudha. Dhugaan siin jedha hafuurri qulqulluu nadhallee hojjechaa jira. Guyyumaarraayyuu nama meeqa fayyisee jira. Yaa goobazee hafuurri qulqulluu wanni jedhanii raajoonni sobaadhaa siin sobdu ati waa dubbismee xiqqoosidha. Mee waa dubbisiitii wayi siin jedhe. An ija kootiin kanaan arge an konferensi irratti ija kiyyaan anan arge nama meeqa yeroo iyyee keessaa ba'u kanaan arge. Maalan dubbisa kan odoo macaafa hundumaa dubbisanitti tola argeera. Maaltu iyya? Maqaa Yesuusiitiin seexanni u'u jettee maraattee namni meeqa fayyi? Ayyee. Durumaa sheexaanni akkami qabatte san wanni gaafachuu qabdu isa saniidha si galtee. Sheexaanni maal gooti qabeettee ta'e namni sun nama waldaa deemu erga ta'e sheexaanni keessaa iyyeetiin fayyamaa jettaan. Sheexaana kan seensisu jiru ummanni nagaan jira na dhaggeeffadhu yeroo takka ummanni nagaan jira ortodoksiin nagaan jirti musliimni nagaan jira waaqeffataan nagaan jira kan seexana isin seensisu jiru raajota isin dhugoomsiftan kana raajonni kunniin seexana ergamtuuf qaban dhufanii isin qaban san boodaan ka isin keessa iyyullee seexana jaraaf ergamtu san. Oh my god. Konferensii hirmaattee hin beektu ati miti? Waan tokko maal godhin maadhaan konferensii seexanni keessa jiru keessa ta'uu bilaa. Ayyaashi amma fuuldura kana ni jira viidiyoo waraabee sitti agarsiisu. Barsiin jechuu jira lammisaaf hin iyyituu siin jechuutti jiru bara. Kan ija keetiin argitu yeroo isaan seexanni keessa iyyite yeroo isaan nagaa ta'anii viidiyoo si waraaba amanuu yoo barbaadde. Hayyee waraabee ati wamaara kun qabuuti waan siin jedhe dhaggeeffadhu jalqaba. Akki siin jedhe. Bentee keessatti seexana kan seensisuu jiru raajota sobaatii siin jechuu jira. Dhaga'u jirtamisa. Warra seexana waan kana gassiidhaabee si dubbisa dhaggeeffadhu. Wallahi rabbii kee akka kadhe rabbii olitti maqaan kakadhuun hin jiru musliimni hin kijjibu tana dhugoomsi.
nama raajii masiraatti jedhe kana illee beeku wayiidha. Inni illee namtichi illee raajii jedhe uummata cirachaa ture. Ufii isaatti dhufee natti himee ture. Abboo uummatatti taphanna malee homaa mitiidhaan jedhe. Maal jennaan? Kalaas nuti hafuura hamaa hafuura qulqullu jenneetiin dubbanna malee hafuurri nuti ergannu suni isuma san ergine ummata keessa seenee erga san ummata waggoodee dhufeetiin jedhe hafuuruma santu keessa iyyaa jedhe hafuuruma jaraaf ergamu san jallina barbaadi seexan hafuuruma jarri ergattu santu isin qabee isin iyyisiisu jira sheexaanuma jarri baattee deemtu santu isin keessa seenu jira sii galaa jira waan isin jedhu kun ummanni nagaan jira musliim nagaan jira kaatolikiin nagaan jirti pheenteen ortodoksiin nagaan jirti adventistiin nagaan jira joovaa witnessiin nagaan jira pheenteen malee kaakana ta'aa jiru hin jiru bar jara san ufirraa buqqista haraajota sobaa kan ufirraa buqqistan malee naman taatan jaratu isin seense jaratu seexana baatee deemu jira isin jechuu jira. Engada gondor kan seeni akkasitti raase sunu. Wallahi sunillee seexanuma iyyuu cufaarra jiru. Rabbii kiyaanuu kadhadhaa seexana inni baatee deemu san. No iyyuu miti kan deeme paasteri biraadha. Paasteri biraalli taatu seexana jarri baatti jara kana osoo ofirraa buqqistanii seexani takka isin seentu yaa beente. Abo bakka yaa beente waa isin dhaggeeffadhu. Yaa beente ani isin dinniina yeroo hedduu. Warra seexana ati mee ammas raadiyoo sobaa kanatti amanuu dhiisime seexani takka dhuftee sin qabdu hin jiru. Jara kanatti yoo amanti seexani dhuftee si qabatti seexanuma jarri ergatu santu si keessa iyya. Jarumatu si keessa iyyuu hin jira jarri illee wajjin hojjetan. Akkamitti fayyida? Obboleettiin kan kee kanatti amante kan kanatu keessa seensisa maal raajota sobaa kanarraa fagaadhaa siin jechuun jira. Amantuu miti isheen amantuu miti dhugaa baay'ee rakkoo keessa turte amma fayyiteerti tajaajiltuudha. Kanaafiyyuu ani ragaa jiruun qaba ati garuu callisteetuma. Ragaa wayituun qabdu siin jedha jara kana isin fixu jira siin jedha yaa abbo ani waan akkasitti muumee waan sitti mana dhageeffadhu. Na dhageeffadhu yaa goobase. Wanni akkana kana waan tokko sitti mana dhageeffadhu waan wayii ministeera wayii sitti mana. Wanni kuni hatta muslimtoota garii keessa warra muslim ofiin jedhu warra sheekii jedhan tokko jira si galtee muraasa jira warruma sheekii ofiin jedha ummata muslima soomuudhaaf jecha qaalluu jechuudha warra sheexanaa wajjin hojjetu jira si galaami jarri nama sanitti amantu warra san nama akkasii jedha nama deemu sheexaan itti seenti dhayixee itti seenti anamma kun waan arrabsaa jiraami sheexaan weetu natti hin dhuftu si galaa waan isin jedhu Shaytaanni nama isii jala deemu keessa seenti. Shaytaan amma warra sheekii akkasii jala deemu sani sheekii jedheetti nama jala deemu sani qaallu wanni sun kaafira malee muslimaa miti. Namni sihrii dalagu namni falfala dalagu namni shaytaanaa wajjin hojjetu muslimaa miti kaafira malee. Namni shaytaanaaf waa gorra'u aarsaa godhu jechuudha. Warra sihrii baatee deemu. Jaratu shaytaana namatti seensisa. Warra jala deemu keessa shaytaana itti ergan akka shaytaanni sodaachiftuuf jecha. Ati yoo didde ammoo rabbii kan keetitti hirkattee ati didde shaytaan uummata akkasii gochuu hin dandeessu. Kanaafuu jarra kana jala waan deemtaniif jecha isin sobuudhaaf jecha isinitti taphachuudhaaf jecha akkan isin goote. Itti dhamanin jara kan. Wallahi jarri kun naggaadeedha itti dhamanin dhugaa isin jedhan. Inki jiban. Hafuurri maqaa Yesuus wayitii nu baasuu jedha jarri kun. Yesuus maal jedhe dubbate beekte? Dhuguma isiniin jedha jedhe. Dureessi mootummaa Waaqayyootti galuu irra gaalli lilmoo qaawwaliin mootiin galuu wayyaa jedhe. Kunni warra duniyaaf dalatu. Iyyuu cufaa dhufeetiin maal jedhe dhengadda kana. Dhengadda gaafa wallagga dhufe maal jedhe? Wallaggi bakka rabshaatii jedhanii bakka lolaatii jedhanii anammoo biyyi kun biyya jaalalaa akka taate beeksisuudhaaf dhufe wallagga kana malee dachii akkanaadha dachii nagaa akkana argeen beeku jedhe. Namni amantii qabu akkana dubbatatu namni amantiidhaaf deemu akka biyyi nagaa taate agarsiisuudhaaf dhufe maa sallaa jedhamoo inni mootummaa dhamoo maali? Lallabuudhaaf dhufee osoo jedheeti waan tokko lallabuu dhufee isin beeksisuu dhufee hafuura keessan jabeessuu dhufee. Wanna isin gochuu dhufee jechuun osoo jedhetti waan tokko. Laakiin kun hin kijiban. Laala. Isin saamu jiran. Iyyuu cufaa isin dura gujii keessa ture. Naannoo bulee horaadhaa kanneen keessa deemee ummata miskiina aayilaandii birrii 10 bitee bishaan yeroo sana aayilaandii birrii 10 amma akka hin beeku Itoophiyaatti aayilaandii birrii 10 biteeti birrii 100 kan gurgurachaa ture bishaan fayyinaa jedhe. Maqaa Yesuusitti irratti dhaamee jira jedhe. Akira irratti hattuu jedhanii ofirraa ari'an. Hawaasatti gal. Hawaasatti ummata kana hiriirsaniiti 20,000 10,000 hiriirsanii taraan akka sadarkaa isaaniitti keessoo fuulduraadhaa qabachuudhaaf jecha birrii wana jechaa ture. Akira irratti namtichi kuni
Yuunivarsiitii hawaasaa dhaqxee gaafachuu dandeessa. Yuunivarsiitii hawaasaa dhaqxee gaafachuu dandeessa kun Itoophiyaa keessa jira. Yuunivarsiitiin hawaasaa keessa irratti bane. Sababni isaa uummata nagaan jiraachuu jiru. HIV fayyitaniiti maqaa Yesuusiin fayyitanii darbaa jedhan giriinii darbisiisee nama 11 galaafate. Kun durriyeedhaan nuu qaba jedhee warri hawaasa gaafsanii kassasee jennaan achi baqatee ittiin Shaashamannee gale. Shaashamanneetti illee musliimatu jira. Musliimni jala deemuu jalqabee jennaan koottuu jedhaniin Kamaru Hussein Faati koottuu marii godhi jedhanii jennaan achirraan salphatee ammallee salphatee Shaashamannee dhaabee waleetatti gale. Waleetaa keessatti laga jiraatu jiraati Finfinneetti gale. Finfinnee keessatti amma kun hojiin akka duraa sentee mudabee jennaan Wallagga dhaqaa jedhe. Wallagga maal dhaquu isa barbaachisa? Yoo peentee lallabu peentummaa lallabuu taate masarati lallabuutti hin jiru. Masarati isaa ol lallaba. Kuni siigalte isin haga yoomii akka nyaatamtan hin beeku yaa warra peenteedha. Haga yoomiidha akkana gowwomtan isin. Haga yoomiidha akkana gowwomtan kanneen jalaa bahaa isin macaafa keessan dubbifadhaamee yoo amantanillee macaafatti amanaa malee kunniin jarri kuni sinigaltee jarri kun ni kijiban. Wallahi ni kijiban. Wallahi ni kijiban. In kijiban. Naggaadeedha. Ummata saamuudhaaf ummata gowwomsuudhaaf akkana godhatti jechuudha. Maqaa Yesuusin jettee maqaa Yesuus yoo maqaa Yesuus hojjettu taate sibiratti hojjeta. Ati amantee jirta hojjedhu kami? Kun amma nama siinseensisaatii seexana keessaa baasime. Maqaa Yesuus jettee mee seexana baasi. Galchi rakkoon qabu laa ati wanti beekuu qabdu. Wanti beekuu qabdu yeroo hundumaa jechuudha. Kennaan gargaaridha. Hafuurri tokko kennaan garuu baay'eedha. Ani maqaa Yesuus narra seexana baasuu dhiisuu hin danda'a garuu immoo kennaa qaba. Namni hundumtuu kennaa tokko hin qabu jechuudha. Isinillee meebii hin beeku amma. Hafuuruma tokkoon akka hojjettan yaani hin beeku. Keenya garuu kennaan gargari. Hafuurri tokko kennaan gargari jedhee caafamee jira. Kanatu jira. Isin garuu yeroo baay'ee muudii qabattu dhugaan seetanii isinuma keessaa tokko osoo dhufee immoo waan ta'ee fi didee eeysoo laakki seexana dugoyoomse jettanii dhugaa baatu. Na rakkoodha. Ati hagammaa yaalammi haga dargaggeessaa kanaa taate maal jettan? Ustaaza gaafa tokko beektaa gaafa sayyixaabboo tokko naannoo Harargee tanatti sayyixaabboo jaaniiti wanti tokko jira ziyaaraatti dhaqannamu haraamaa sayyixaabbooti jaaniiti sayyixaabboon kuurii tana dhibeetaa migaa kuurii namni itti dhiqatu haroo guddoo. Haroo guddoota lakki haroo guddoota yoo sayyixaabboo qaalii isaa dinne haroo guddoo tana gaazan nu jalaa jijjiiraa loon keenya waan dhuguu dhaba jaaniiti. waan sayyixaabboon jee hunda waan dargaa fi jazmaan isaanii jee hunda gartee geessaniif sayyixaabboon kun dibicha kana fidaniiti hulaa nama dibicha tokko qabuutu hulaa duratti hidhee fi biraa deema akkam dibicha san qalee foon shiilchoo sayyixaabboo jee shiilchoo laal hanqa quba gartee birkii lama tana gartee quba xiqqishaa kana hanga waa xiqqishoo takka luqmaa takka hangeenye qarshii meeqa gurgura jaamboo gaafa san. Akka amma ati yatte san bishaan fayyinaa jeeti maali gurgure ganda saamee fixeeti sayyixaabboon kun akkana jiisa ganda kana boodarra warri tawxiidaa maal jennaan beektaa yaa sayyidii abbiyyoo keessan hadiraa watarii rabbumaa sii godhe oromoo baqarii hin jarjarin suutumarraa faxarii jaaniin. Laalmi ajaa'iba rabbi. Yaa sayyidii abbiyyoo keessan hadiraa watarii. Rabbumaa sii godhe Oromoo baqarii hin jarjarin suutumarraa faxarii jedhani. Rabbumaa baqarii godhe uummata kana dhufaa dabraan hundi irrumaa faxara. Ajaa'iba rabbiiti. Ana waliin adibu. Wallahi bar ajaa'iba ustaaza fi. Kaan dhufee irraa faxara amma gaafa masarati irraa faxaree warra Wallaggaa keenya kana gaafa iyyuu xuufaati mamarreen dhufe sun ni baqate gaafa san hin jiru achi keessa. Wajjin jiru haa. Obaa'uun qabu osoo hin jaalanne yaamanii bar. Akkasi. Faxara gadda faxaruu jiran. Yoo faxarelle masara dhimmaan sunuu faxaruu wayya eega faxarelle eessa geessa suni Oromoodhaan qarqaaraa yoo xiqqoolee taate. Oromoodha keenyummaa mee haa nyaatu. Kun ammoo fuudheetiin waleetatti hin galaate yoo faxarelle masara dhimmaan sunaa faxaru. Mee waa'ee keessan irraa isin gaafannaa. Nudi sami. Sur ortodoksi itu jar kami bal. Ortodoksi. Wacci season san. Mal. Ortodoksi bar pente ni jolle arka guratte bitte jenna. Yani zaman akhiraa kana
Maqama Yamin baafna jedhee suuraa Maryam fuuldura qabdee tinjarillee jisiisuu eegalte. Kajedhaa moo diraamaa jiru jedhaa. Yeroo hunda musliima sheekii jedha yeroo hundumaa. Astagfirullah doole. Kajaraa kun garuma keenya xiyyeeffatee jiru guutumattu jechuudha. Hafuura ishee gidi jedhee yeroo hundumaa. Absinenui. Ajaa'iba rabbii tokkicha. Maal beekana wanni akkasii fi irra guddaan ortodoksiin tun beektaa qalbiin siitis akka tokko bar warruma hadiraatu ni deeyti kanuma masqala qabdu ortodoksiin tun ustaaza. Inna idee warra kana bidanna itti jarri tokko bare ammas ammoo warra qorrobbeelii maal fedha kan jarri kuni warra tasbii lakkaa'uu fi warra killee ilaaluu fi warra dhakaa facaasuu fi kana faa bira dhaqanii ortodoksiin. Maal haasaa? Bira dhaqanii akkasii. Beenteen illee karaan taaneen jarri suuraa dheessitu itti galtee beektanii. Jarri osoma kanarraa dheessitu osoma itti dheessitu raajonni sobaa kun fuutee tumaan mana ganda sheexana seensifte. Rabbiin jara haa baasu. Eessa oola? Habiibni eessa oolaa? Ortodoksii keessa ooltamu, Peentee keessa ooltamu, hafuura biraa keessa ooltamu. Hundaayyuu hin dubbatu. Bakka ati fiddu hin beeku. Yaa Rabbi. Astagfirullahalazim. Amma ortodoksii yoo akkas taate bineentiin tun immoo eenyugaa bineensa kanarraa himi Peenteen tun immoo hara elmunaayitii kana deemti wanni tuni. Ustaaza bari wanti isaanii kun raajota jaanii deemanii naangaa raajiin jiru waan islaamaa wanti yoo raacha taateen ala raajiitti yaamamanii laal karaa South Afrikaatii fi karaa Suudaan kana faa deemaniiti hamartii fi kophee faarratti waa godhatan. Hoggaa nama dhiitan namni numan kufu meen garree. Akkana addatana keessa ammas akkana. Eeyyoo cufaadhaa lukayyoo ol fuudhee uummata lafatti diriirsaami. Hafuuraan diriirree jetti jedhe hafuuraa miti kun bari digimtiidha seexana. Seexana godhatan. South Afrikaa kana keessa deemanii tokko jedhamanii bad. Wannan tigista jirti yoo tigista jiraatte isin ni beekti waan kana tigisti eessa baddeessaa yaa jiru mucayyoo tigisti ni beektanii misa. Isin oomisha islaama qabattee jirti. Isin ni beekti deemtee turte gara Dabub Afrikaa kana. Akkam godhan isin fakkaate Dabub Afrikaa kana fidaniiti wannatti galchanii hafuura qulqulluu fudhatan jedhaniiti bosonatti galchani. Qaama isaanii uffata haphii qofatti godhanii qaama isaanii duwwaa jechuudha. Osoo waan nyaanni osoo maal hin jenne nyaata xiqqoo si nyaatanii achitti galanii bosona keessa oolan. Achi boodaan ammoo sheexaanii dhufeetiin ani Yesuus jedhee dubbisaa isin galte. Sheexaanni waan akkanaa ni hojjettii bitee kana jalatti dhiiftanii sheexaanni waan akkanaa kan argannaa jirri si galtee hojjetti gaafa barbaadde nama islaamummaa dirqatoota Nabi Muhammad jedhee itti dhufa. Warra hadiraa jedhan kana bar Nabi Muhammad jedhee itti dhufa bar warra akkas jedhee itti dhufu jira. Jara kana ammoo ani Yesuus jedhaan kun burtaa uffatee sagalee ofii tottolfatee rifeensa fiidhaa wanna fakkaatee tumaan kamna jirta mucaafoo jedhaani. Eegasanii kun hafuura jedhama. Samboodhaan akkasitti sheexaanni bakka kidmaa isaatti seenaa shartii irra kaanii samboodhaan akkasitti gallanaan jedhe tokko wallaahi ofii isaatti ka deeme natti himee ture. Garuu takka eega shartii seeneef gaa eega takka shartii seeneef shartii san diinaan isaa waa ta'a beeku. Inni su shayaatiin hin dhiiftu. Nama yeroo san waadaa isiidhaa harka isii keessa seenee shayaatiin inuman dhiiftu. Shayaatiin nama masrataa jedha amma ijoollee wagguu himtu guyyaa sabtiidha jechuudha. Guyyaa sabtiidha lafaa hin ka'u jedha guyyaa guutuu ciisaa oolaa jedhe. Masrataa mee guyyaa sabtiidha yookaan guyyaa qidaamee dhaqaati mee mana isaa fuuldura isaa gabba'u mee ilaalame hin ba'u guyyaa qidaameedha masrat. Mana ofiidha oolaa. Dirqama. Kana faallessinaan ammoo sheexaanii isa gombisti malee san niiftu. Tamam shayaatiin fokkattuudha isin galtee akkasitti olii gad ooftiin. Jarri hin beekan ammoo jarri kun warri jala yaa'u kuni hin beekan waan kana callisanii tumaan akkasumatti wanna jedhan.
Hundi isaanii amma warraajota of hin jedhee iyyuu cufaa kunniin faati takka Naajeeriyaa takka Dabuu Afrikaa takka Suudaan bakkuma deeman deemaniiti wanni kun itti olfamee akkana gurguratanii deebi'anii uummata kuffisan uumama godhan malee wanni kun waa wannaatii miti. Uummanni ammoo hawaasni kun hin beeku ammoo uummanni keenya kun waan nyaatamu kana tajaajilidhaan eega nyaatamee geesseen booda yoo itti himte gaaf duraatu natti himte beekaa maal dhugaa qabda gaaf duraatu natti himte kanatu galaa akkas. Isin kabente jettanii asirrattuu maal kennitee kaate geemii jedhanii koota Oromoo wajjin geemii wal qabu jirra. Oromoo fi Amaaraa walitti bahu jira. Irra eenyu injifata jedhanii sobaniitumaan birrii irraa gadi guranii kaanii biraa deeman arrabsanii. Wassalaam. Akkasi. Koota Arsiif Harargee wal lolee jira. Asguura birrii Arsii injifanna. Asguura birrii Harargee injifanna. Birrii irraa guuranii wassalaam alaikum. Kaanis dhufee seexaanii karaa shawaa kana marreedha jee dhiyootan ammoo xiyyeeffatan Oromiyaa tanarratti. Wallahi. Bakka akkasumatti irraa guuranii biraa deeman. Yoo dhiisaa jedhee wanti himtan ammoo isin arrabsanii yoo dhabbummaan jira akka jechuudha. Hayyeetan akkana jenneetiin mee akkasii lammi akkasumee ati waa hubadhume akkasii jechuudhaaf simaaf yaadneeti malee hubiifee miti. Birriin kenninaa isin jallisanii bakka argitanitti gowwaan ta'ina. Dabalata wamma argitan dhugoomsitanii jala yaa'ina. In fayyitan isin akkanatti. In fayyitanii? Yoom dhukkubsaddeanii takkaana dhukkubee maal dhukkubsaddeetiin maal fayyadee amma fayyaa jira qofaa bicha naqabeera malee akka malee. Qofaa ammoo ni fayya inshaallah biiznillah tabaraka ta'ala waan oowwaa dhugnee uumamaa yoo jennee hin fayyina uumaa rakkoo. Argaanyi hin jedhamee rabbi dhugaa waaqaa hafuuratti hin fayyine foonittis immoo dhukkubsatan hin fayyisan. Kamitti hin fayyine isaan akka qabdaati kun amma fayyuu jira kun wakkalee sana qabee ture amma kun warra xiqqoo si wayyaa qaba hafuuratti maal hafuura yoo akkan namni dhukkubsata duraan naga qaba alhamdulillah rabbil alamin. Mee muujizaalee nabi rabbiidha alayhi salaatu wasalaam takka dubbachuu barbaadeeti. Sanin nu dabra. Lammi dhiifama naa godhatillee nageeffadhu mee raajiilee nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wasalaam dalagan kan jedhamu akkasumatti mee tokko lama akkasumatti walii himna jedheeti inshaallah. Raajii Sahih Bukhariitii fi Muslimii keessa